نخاء إسا بودا طلاقني هنجره فيا إسا بودا دكوبين هنجره توحيد إسا بودا شركين هنجره أمنتي إسا بودا كفرين هنجره ربي إسني أفاقنو آمين اللهم آمين آمين يا رب العالمين. Wanti sadii ilkaan malee nama nyaatti. سدين هو Takkaffaa yaada, lamaffaa jaalala, sadaffaa hinaaffaa. Nama sadii hiriyyaa hin godhatin. سدين هو Tokkoffaa sodaataa, lamaffaa gawwaa, sadaffaa abbaa garaa. جارتين ديرا سدي Sadeen hoo tokkoffa tan fuudhan namaaf teessu lammaffaa tan ilma namaaf deessu sadaffaa tan itti hannatan ol keeysu waa sadii tan abbaan hin tuffanne. sadeen hoo Tokkoffaa intalti dhalaa abbaa hin tuffattu, lamaffaa sareen abbaa hin tuffatu, sadaffaa dachiin abbaa hin tuffatu. namni jiru tokko guyyaa sadii qaba Sadeen hoo tokkoffaa guyyaa dhalatu lammaffaa guyyaa fuudhaa heerumaa sadaffaa guyyaa du'aa jaarsi sadii. sadeen hoo Tokkoffaa jaarsa jaartii, lamaffaa jaarsa gandaa, sadaffaa jaarsa biyyaa. namni waa sadii hin beeyne ka'ee waa hin himin Sadeen hoo tokkoffaa namni kitaaba rabbii hin beeyne waa hin himin lammaffaa namni heera gandaa hin beeyne waa hin himin sadaffaa namni heera mootummaa hin beeyne waa hin himin namni sadii. sadeen hoo Tokkoffaa nama ganda jiru, lamaffaa nama gandaan jiru, sadaffaa nama gandi isaan jiru. waa sadii hijaa hin qaban Sadeen hoo tokkoffaa hayyuu lammaffaa ibidda nama gube sadaffaa bishaan hubadhu. Kaayyoo kee hin dagatin, dhageesseef hin dubbatin agarteef hin nyaatin, waan xiqqootti hin gowwoomin rakkoo kee hin dhoyfatin, iccitii kee hin himatin hiriyyaa kee hin tuffatin, dhandhamachuun nyaadhu tilmaamaan hin dubbatin, fakkeessituu hin tahin nama dhugaaf falmu ta'e, baay'ee dhaggeeffadhu xiqqoo ammoo dubbadhu, kan namaa hin dubbatin kan kee hin dhiisin, nama kabaji malee hin sodaatin of himmoo hin tuffatin, gawwaa namaan hin jeyin beekaa of hin godhin. kan namaa hin tuffatin. Akkana ta'e namni si haa jibbu malee, ati nama hin jibbin namni si haa tuffatu malee, ati nama hin tuffatin namni si haa hamatu malee, ati nama hin hamatin namni si haa miidhu malee, ati nama hin miidhin namni si haa sobu malee. ati nama hin sobin Garuu akkana tahe yoo namni si tuffate, ati garuu kabaji yoo namni si arrabse, ati garuu faarsi yoo namni si miidhe, ati garuu gargaari yoo namni si xiqqeesse, ati garuu guddisi yoo namni si aarse, ati garuu gammachiisi yoo namni si hamate. ati garuu du'aayii godhiif. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Dubartiin nama afuri. afran hoo Takkaffaa haadha, lamaffaa obboleettii, sadaffaa jaalallee, afraffaan ilmoo. garuu takkittiin bakka nama 13 siif buuti Takkoffaa yeroo si waldhaantu doktara fakkaatti. lammaffaa yeroo fuula keessa silaaltu daawwitii fakkaatti Sadaffaa yeroo si waldhaantu abba fakkaatti. afraffaa yeroo siif boochu haadha fakkaatti Shanaffaa yeroo si raffistu obboleettii fakkaatti. jahaffaa yeroo siif tumsitu obboleessa fakkaatti Torbaffaa yeroo mana tolchitu ibsa manaa fakkaatti. saddeettaffaa yeroo mana keessa dhaabbattu utubaa fakkaatti Saglaffaa yeroo nyaata siif kennitu haadha manaa fakkaatti. kurnaffaa yeroo siif ergamtu ilmoo kee fakkaatti 11ffaa yeroo alaa dubbattu olla fakkaatti. 12ffaa yeroo si bashannansiiftu hiriyaa fakkaatti 13ffaa yeroo ilma sii deessu lammii fakkaatti. بيا لا من توصل كاسي الخاسد جاجا
تكاسنا يا محمد يا سنن خابج حب الفتى هذا منا قريب دوبا أبدتا هاتي منا تلان ديرتي مال صداتا بك فدتا وقم في دوتا وان فد جلسين وان فد دبتا ملي منان كبو دباتي في ناتا من نسا دوادان بخواهندا سيك بواهندا نتندر سمدا خيسما سافودي كچيل خرامنا ولا ساردين جلابنا خنوتي قباتي حتي قبنا يا أم سليمي مالتو جرمنا وانيات ملالي خيسما رقمنا نوجين دفني رسول ارقنان جتين قمدي أبشيري يادنا خوتا داول سينا تناركتنا يا جرب الإسلام دابچو تاجمو akka jaahiliyaatti bultiin diin hin jaaramu manni keessi diigamna nawaasni ni jaaramu bultii jechuun jaarmiyaadha bareecheetta yaadamu bifaaf sanyiif qabeenyi kanarratti ilaalamu ilmaaniif haadha abbaa tahuufa qophaa'amu bultii bu'uurri diinii jabaatee gadhaabamu karra karoorri tolee asiif achi raafamu mana diiniidhaaf dhaabamu walii galteen duraani islaamummaani fabaanaan nu agarsiise nasrii diini isa kamiin dubbadheen kamiin diisa yaajamaa rakkoon harkaanu qabu hinnooti meeqaatama gariin ilmoo tokkitti dhabee rakkata jamaa gariin dhalaa of kutuuf waa meeqatti haajoma qoricha faatti nyaatee marrumaanii waadama yoo dhaloonni baay'ate addunyaatu hiyyooma yoo ilmaan dhala deefne biyyi keenya misooma kanaan namni islaamaa yoom gowwooma yaada jaahiliyaatiin nu agarsiise nasrii diini kun hojii rabbii guddaa tarka kaa'uu jedhama khalquumoo jiraachisuudha kan jabaatu yaa nama rabbiin keenya jireenyaan nu agarsiise waa lama inni kaan dhalakutuuf waa meeqatti raarama inni kaan tokko dhabee rabbiin kadhataa deema kenniif jedhaa rabbiin kadhaaf obboleewwan keessanii nu agarsiise nasrii diini yaa rabbi ati kenniif jara ilmaan si kadhatu harka kee jira beekuuf harka sitti ol qabatu si maleessa jira gooftaan kennee dhowwatu yoo ati keerraa kenniteef si duraa waan hir'atu rahmata kan kee keessa arjummaa kee abdatu eenyu danda'ee dhorkatu namatti badhaafteeni nu agarsiise nasrii diini dabballee jaahiliyyaa ergaanu tas facaasu karaa ofii deemanurra ummata keenya baasu karaa jaraarra deemu rabbiin najaanu haa baasu yaa nama rakkoo sodaa jecha dalaga baabsu rabbiin keetii wallolteenyutu si araarsu tu rabbiin nana jedhu kan khalqee jiraachisu abadan dhala dhiisuun rakkoo keessaasu yoo sarkaa taate malee horiin bituun argannu rabbiin biraa barbaadannu inni nun hongeessini islaamummaani fabaanaan nu agarsiise nasrii diini nu sababa guuttannaan qajeelchaan khaliqumaa bultiitu jaarmiyaadha jaaramu nama lamaan faabirkaa warshaa gaarii bu'uurri gadhaabamaa hoomishaa ilmaaniitu kanarraa hoomishamaa gumiileen jisa ilmaanii kan baaddatu jaalan haadhuma kanaaf jecha jalqabumaa of dura qophaa'uun islaamummaani fabaanaan nu agarsiise nasrii diini yaa jarri bultii islaamaa gadhaabbachuu taajamoo akka jaahiliyyaatti bultiin diin hin jaaramu manni keessi diigamnaan hawaasni ni jaaramu bultii jechuun jaarmiyaadha bareecheetta yaadamu bifaaf sanyiif qabeenyi kanarratti ilaalamu ilmaaniif haadha abbaa tahuufa qophaa'amu bultii bu'uurri diinii jabaatee gadhaabamu karra karoorri tolee asiif achi raafamu mana diiniidhaaf dhaabamu walii galteen duraani
islaamummaani fabaanaan nu agarsiise nasriidini isa kamiin dubbadhin kamiin diisa yaajamaa rakkoon harkaanu qabu hinnooti meekaatama gariin ilmoo tokkitti dhabee rakkata jamaa gariin dhalaa of kutuuf waa meeqatti haajoma qoricha faatti nyaatee marrumaanii waadama yoo dhaloonni baay'ate addunyaatu hiyyooma yoo hilmaan dhala deefne biyyi keenya misooma kanaan namni islaamaa yoom gowwooma yaada jaahiliyyaatiin nu agarsiise nasriidini kun hojii rabbii guddaa tarka kaa'uu jedhama khalquumoo jiraachisuudha kan jabaatu yaa nama rabbiin keenya jireenya nu agarsiise waa lama inni kaan dhala kutuuf waa meeqatti raarama inni kaan tokko dhabee rabbiin kadhataa deema kenniif jedhaa rabbiin kadhaaf obboleewwan keessanii nu agarsiise nasriidini yaa rabbi ati kenniif jara ilmaan si kadhatu harka kee jira beekuuf harka sitti ol qabatu si maleessa jira gooftaan kennee dhowwatu yoo ati keerraa kenniteet si duraa waan hir'atu rahmata kan kee keessa arjummaa kee abdatu eenyu danda'ee dhorkatu namatti badhaafteeni nu agarsiise nasriidini dabballee jaahiliyyaa ergaanu tasfacaasu karaa ofii deemanurra ummata keenya baasu karaa jaraarra deemu rabbiin najaa nu haa baasu yaa nama rakkoo sodaa jecha dhala gabaabsu rabbiin keetii walloltee eenyutu si araarsu tu rabbiin nana jedhu kan khalqee jiraachisu abadan dhala dhiisuun rakkoo keessaa simba